Bifa ammayyoomeen kan Itoophiyaa keessatti hojiirra ooluu jalqabe bara Minilik keessa ture. Kunis bara 1909 yoo ta'u, ministeerota yeroo duraatiif Minilik muude lakkoofsaan 7 turan. Ministeeroti kunneenis Aafa Nugus Nasiibuu Masqaluu, ministeera abbaa murtii yookaan yedaanyaa minister kan jennu, Fitaawraari Habta Gorgis Dinagdee, ministeera waraanaa yookaan yexoor minister, Tezaaze Gabrasillaasee Wald Aragaay, ministeera barreessaa yetsefat minister kan jedhamu yeroo sanaa, Boojrand Mulugeetaa, ministeera maallaqaa fi liqii yeganzabinnaa biddir minister, Liqi Mokos Katamaa, ministeera bulchaa biyyaa yookaan ammoo kan yeroo sana yaagar gizaat minister jedhan, Naggaadiraas Hayila Gorgis, ministeera daldalaa fi dhimma alaa, yenegdinnaa yewucci guddaa minister jechuudha. Kantiibaa Walda Tsaadiq Goshuu, ministeera qonnaa yeirshaa minister turan. Minilik kan ministeerota kana muude gorsa mootota Awurooppaatiin yoo ta'u, erga ministeerota kana muude fixeen booda, bakka bu'oota mootummoota Awurooppaa isaan Finfinnee keessa jiraniif xalayaa barreesse. Qabiyyeen xalaasaas akkas jedha ture. Sirna bulchiinsa keessanii sana nutis asitti hojiirra oolchuuf erga yaanne bubbulleerra. Isinis irra deebitanii nu gorsaa turtan. Fedha Waaqayyoo ta'e har'a waan achi geenyeef kunoo ministeerota 7 muudeera. Xalayaa kanammoo akka isin kananaa beektaniifan isinii barreessee jedha. Xalayaa Minilik isaan Awurooppaatiif barreessan seenaa kana namni barreessee kaa'e gaazexeessaa fi barreessaa yeroo sanaa nama ta'e Phaawulos Nyoonyooti. Jaarraa 1909 irratti Minilik meeshaa mootota Awurooppaa irraa argateen erga Oromoo fi saboota biraa humna waraanaan cabsee sirna tokko jalatti galcheen booda ministeerota inni muude kunneen seenaa ministeerummaa biyyattii keessatti kan jalqabaa fi kanneen bakka isaa bu'anii fedhiif kaayyoosaa raawwatan. Kan inni mootummaa ofii yookaan immoo aangoo isaa tikfachuuf muude malee kan uummati sun nuun bakka bu'u jedhee bakka bu'ummaan achisaan kaawwate hin turre. Ministeerota kana keessaa akkuma argitan sadarkaa warra jalqabaa irratti kan ture Fitaawraari Habta Gorgis Dinagdeeti. Fitaawraari Habta Gorgis Dinagdee Oromoon dhalataan. Bara 1951 irraatii hanga 1927 ganna 76 biyya lafaa kanarra lubbuun jiraate namni darbe Fitaawraari Habta Gorgis Dinagdee mootota Abashaa biratti abbaa malaa jedhamuun beekama ture. Seenaa biyya sanaa keessattis gootummaa fi ogummaa waraanaan nama faarfamu Minilikirraa jalqabee bara Iyyaasuu Lammataa akkasumas bara Zawdituu fi Haayila Sillaasee itti gaafatamummaa waraanaa ta'uun sadarkaa gurguddaa biyyattii irratti nama ogganaa turedha Habta Gorgis Dinagdee. Erga akkas ta'e Oromoon akkamiin gabroome yookaan bitame gaaffiin jedhu gaaffii dhaloota kanaa ta'uu mala. Seenaarraa akka hubannutti cabiinsa Oromoo keessattis ta'e gabrummaa akka sabaatti Oromoo irratti fe'amee jaarraa tokkoof ture keessatti mootota sanaan qixa gaheen namoota dhalataan Oromoo ta'anii olaanaadha. Fitaawraari Habta Gorgis Dinagdee aangoo yeroo sana inni qabaachaa ture kan ammaatiin yoo wal bira qabne kan ilaallu ta'e aangoo muummee ministeeraa biyyattiitiin gita. Haa ta'uti sirna biyyattiin ittiin bulaa turte sirna mootota sanaa keessatti namooti kun hojii mootota sanaa hojjechuuf kanneen gara aangootti dhufe malee kan dudduubbee uummataa qaban kan dantaa dhuunfaa isaanii malee dantaa saba keessaa dhalataniif dhaabbatan waan hin turre itti gaafatamummaan isaanii qaama aangoo fitaawraarummaa isaanii laate sirnicha qofaaf waan ta'eef dirqama gabroonfataan itti laate qofa nama hojiirra oolchu malee nama mul'ata ofii qabu hin turre jechuudha. Kanan seenaa kana kaaseef har'a seenaarraa haasa'uuf osoo hin taane muudama kaabinee tibba kana muummeen ministeerota Itoophiyaa obbo Haayilamaariyaam Dassaalany raggaa seenan irraa haasa'uuf akka nuuf tolutti seenaan ministeerummaa yaadachuun dirqama waan nuti taateef jechuudha. Jalqaba irratti akkan kaasuu yaale bara 1909 bifa ammayyoomeen bara ministeerummaan Itoophiyaa humnaan walitti baqxe keessatti Oromoon akka sabaatti saba koo jedhee dantaa saba isaatii afaansa aadaasa seenaa fi qabeenya saba isaa tiksuuf muudame yookaan muuddate tokkollee qabaatee hin beeku yookiin hin jiru. Har'a waggaa 107 booda ministeerota Itoophiyaa muuddattu ministeerota murna tokko deeggiranii aangoorra tursuuf goyoomsaa kootaa saba keessaa ba'aniitiin garaa ofiif jiraatan malee sabi Oromoo har'as bakka nabu'a kan jedhee nama ofiisaa filatee achi kaawwachuu hin danda'in jira. Bara Minilik ministeera muuduu jalqaberraa kaase hanga bara kunoo Haayilamaariyaam Dassaalenyitti isaan Oromoo qabeenya isaatiif jecha ajjeesaa hidhaa dararaa balleessaa
ለፈሳራ ቡቃ አስጋን ቶፍታ ወልፈካታት ኢማባ ቶፍታ ጅጅጅራ ኩንስ ከለቲን ሰብች ቢቱራ ነም አፋን ሰበሰና ሐሰው አዳ ሰበሰና ሁበቴ ቤግ ኢተርጉዳን ገገፈታቱረን ጃራ ከነከይሰት ቃምኒ ከሚዩ ከነሃንጋ ሐራቲ ደርባ ደበርሰ ኦሮሞ ቢታቱሬ ከንቆፋይሳ አለጉማሳ ሄደቴ ኦሮሞ ቢቴ ተኮዩ ሂንቱር የሮሲስቴ አመስ ከንሰበሳራ ገራ ኢሳ ዱርሱ ፊለተኒ ኢትን ሰባ አመከነገው ጎዮም ሳፊ ቢታ ፊደኒ አሲንጋአን ራስኮ በናዳጨ ፍታውራሪ ሀብተ ጎርጊስ ዲነግዴ ራጀል ቀቤ ኩኖ ሀንገጋ ገብሩማን ቢፈጃር ሚያቲን ኢጃረሜ ኦፒዲዮቴ ገዲበውት ከን አለጋ ጭነቡዬ ኦሮሞ ገብሮም ሳቱሬ ኦሮሞድ ዮንጀል ሴናፋለሱሚቲ ብየ ኢትዮጵያ ጀደምትኩን ሀንገበረኩ ደሰገል ጃተሞተ ሞቲቸ ኃይለ ስላሴ ረቲ ያሊን ፈንቆልቻ ያለሙቲ ስርነብየቲን ኢቲን ፈኬ ፈማቱርቴ ሂደ ሞቶተ ኢሳን አንጎን ዋቀራ ኑኬነሜ ጀቹን ድባቤ አማሩማ ጀለዳ አተኒ ኢትዮጵያ ቡታት ቢታቱረን ዮተው ያሊን ፈንቆልቻ ሞቲቸ ረቲ ኢሳን ሁምኖተ ወራና ብየቲቲን አጋማሜ ቱሬ ገሩ ሴና ብየቲ ኬሰት ዋምባይ ጅጅሬ ደርቤ ኩኒስ ቤክቶተ አማራፊ ያድ ኢትዮጵያ ማጀዱ ጅዱት ዳንጋ ጉዳ ሰረር ስርነሞቶ ታከ ሰቲ ዲባቤን ኢትዮጵያማ ካን አማሩማ ጀልሮከቴ ጅራቱ ዮታቱ አማሩማን ኩን ካነሞቲ ኡንፋ ሪቅቻ ኢቲን ገራ አንጎቲ ኦልባኒፊ አንጎ ኦፊ ኢቲን ቲክፈታን ዮካነሞ ሞቲ ኢቲን ታንቱሬ ጀቹዳ በሮታ ሞቶ ታሰነ ከሰቲ የሮ አደዳት ዲነግዴ ኦፊ ቲክፈቹፍ ኢቲን አንጎ ኦፊ ኤክስፈቹፍ ኢት ሄረጋሜ መቃ ኦሮሞቲን ኦሮሞ ቢቱፍ ጀች የሮ ኢቲ ኦሮሞ ሙደኒፊ ደርቤስ ኦሮሞ ቆሞ ወረሞቶ ታሰነ ወሊን ወሊት ወልፉሽሰኒ ወሊት ሄሩምሲሰን ቱቱሬ ኩንገሩ ብየቲ ገረቶ ኮትፊዱ ዮካን ኦሮሞፍ ያደሜ ኦሶ ሂንታነ ሄረገ ኢቲን መቱማ ኦሮሞ አዳሳ አፋንሳ ሴናሳራ ፈጌሰኒ አዳ ሰበብራ አፋን ሰበብራ መቃ ሰበብራ ኢረቲፊያንቱሬ ከነን ያሊፎን ቆልቻሰነ ያለን ነሞተ አከሎት ናንት በቀለ ሳጉፊ ኮሎኔል እምሩ ወልዴ ኢትዮጵያ ጀቹን አተስርኒ ሞቶ ታሱን ጀደን ከንቲን አንጎ ኦፊ ቲክፈተን ከምበከቦተ ዮካነሞ አንደራሴ ሙደተኒ ኡመተ በላሰነ ዳንጋቲ ሀንገዳንጋቲ ቢተኒ ገበር ሲፈተን ቆቺ ሲፈተን ሲሶ ከፈልቺሱን ኦቶ ሂንታን ኢትዮጵያን ለፈ ኢሼፊ ኡመተ ኢሼቲ መለ ኦላንቱማ ቆሞ ሞቶ ታሚቲ ያደ ጀዱትሬ ከንሳን ቀበን ማኒፌስቶ ኢሳንኩን በሬፈተን ቀብየን አንጎብየቲ ሀርከ ሞቶ ታኬ ሳበይ አከ ሀርከ ኡመታ ገሉፊ ቡልቺን ሰብየቲ ከምኬ ሰቱ ለምሌን ብየቲ ከሙ ኦቶ ሂንዳንጌ ፈሚን አከ ዶርጎመኒ ዮካነሞ ኡመታን ፊለመኒ ገረ አንጎቲ ኡፈን ገባባዱመቲ ኡመት ነመ ኢሳ ቡልቹ ከናፍታ ጀዴ እቲ አመኑ ፍለቹ ቀባ ኢሰጀዱ ቱሬ ኬሱማ ጅረኝ ቆናን ቡልቶታ ኢላልቺሴ ኢሳን ዱራን ነማፍ ቆተኔ ጅራተን አከ ኦፊሳኔፍ ቆተተኔ ጅራተኔፍ ከንታሲሱ ያድ ለፍት ቆቴ ቡላፍ ጀድ ከንሴና ብየቲ ኬሰቲ ጠለቹ ሶቺ ወራት ሰበረቶታፍ ብኡረተ ኢሰነ ያደ መድሲሴ ቱር ያሊፎን ቆልቻሰነ ቦድ ሞቲች ኃይለ ስላሴ ከንገዶ ቀበተንገሩ አጀጆተ ወራና ጠሎታን ኦሮሞ ታኒት ቱር ከነማ አጃይቡስ ዶክተር መሐመድ ሐሰን ኪታበ ሳኒ ኦሮሞ ናሽናሊዝም ኤንድ ዘ ኢትዮጵያን ዲስኮርስ ጀድ ፉለ ኢበተቆፍ ሰገልተሚ ቶርበረት አከ ኢብሰኒቲ አጀጆት ወራና ኢጋን ኦሮሞ ታን ቶኮዩ ያሊፎን ቆልቻሰነ ከሰት ገኤቶ ኮሌን ቀባን መቱማዩ ኦሮሞ ተ ኢሳን ጃለለ ኢትዮጵያማ ቀባን አንጎሞቲች ኃይለ ስላሴ አመነሞ ቱራን አጀጆ ወራነ ብየቲ ከሰት አንጎ ጉጉዳ ቀባተንቱ ፎንቆልቻሰነ ፈሸለስ ነሞታ አካ የሮሰነ ኮሎኔል ቱራን ካምቦደር ጀነራል ተው ሙደመን ከነከ ጀነራል ታደሰ ብሩ ጀገማ ኬሎ ዋግጅራ ሰርዳ ዳዊት አብዲፊ ሜጀር ቀዲዳ ጉርሜ ሳፋ ቱራኒ አተው መለ ኢሳን ከነቱ አከ ገንቶ ታት ኢላለም ሞቲቻን ሰናምቦድ ሞቲች ኃይለ ስላሴ ያደ ዶክሳ ከን አጀጆ ወራነ ብየቲ ከሰት ገይ ኦሮሞን ቀቡ ጥቄሱ ቀበተኒ ገዲባአን ሎጉማን ሰኝስ ኢፈት ኦፍሳት ኢሉጀል ቀብ የሮሰን የሮከነቱሬ ከን አጀጆት ወራነ ብየቲ ሎጊ ኦሮሙማን ኢሳን ረትገ ጌፈማ አጅሩ ከነት ደመቀኒ ወል ኢጃሩት ካን ኢሳን ከሳ
nama loogiin sun akka malee aarseef dafee galeef oromoon akka sabaatti walitti dhufee ijaaramuu qabaa yaada jedhu bu'uura waldaa maccaaftuu lamaa keessatti shoora olaanaa kan qabaatan koloneel Alamuu Qixxeessaa turan. Koloneel Alamuu Qixxeessaa waliin namni yeroo duraatiif mallattoo odaa oromummaa waliin walitti hidhee mallattoo yookaan loogoo waldaa maccaaftuu lamaa akka ta'u yaada dhiyeessan nama akka Haayilemaariyaam Gammadaafaa walitti dhufuun waldaa maccaaftuu lamaa lafa qabachiisan. Boodas kanneen akka Jeneraal Taaddasaa Birruu miseensa waldichaa ta'uun siyaasa Oromoo keessatti ifatti hirmaachuu jalqaban. Dhalachuun waldaa maccaaftuu lamaa sochiin barattoota yuunivarsiitii diddaan hojjetootaa hojii lagachuun shufeerota taaksii raayyaan humna waraana biyyattii miindaan akka isaanii dabalamu gaafachuun kun walitti edaamee dhufe akka mootichi sirna sana keessatti haaromsa taasisu yookaan immoo riform isa jennu sana fidu dirqisiise. Haa ta'uuti gaaffiin uummataa fi deebiin mootichaa sababa waliin ginneef haaromsi sun hundee hin godhanne boodas kufaatii sirna sanaafu sababaa ta'ee biyyattii jaarraa walakkaa ol kan bite sirni mootichaa hunkutaa'ee kufe. Poolis raawwitiinaa ibeeraayi turgi darbe nagdi maayinnata odinnatinnaa xeeninnatti basaasii miyaasuu dandamuu maxan lezii lexeeninnatoo muna lebiinnatoo tazagaajee sirraa filaallee wadazaa hundi hedduullin bafiitinnaa hin lamnaallee. Haa ta'uuti